Mucaa bakka itti caba kan geessine. Hayyee maal jette? Bakka itti caba kan akka ilmoo namaa geessisa. Mucaan badii qaba. Badii balleessa jira micoon hiikaa sin godhanne haraa miti dalagee ni feetaa mirgaa. Haraa miti dalagee mucaa fuuneeti bakka Hayyee bahe mana kana. Mana kana. Keetii moo wanni? Manni keetii mi bahe. Geessite xiqqaanne anamma itti foo akkaan godhe bahe jira. Yaa waaqayyo fidi mataan tokko dandeessii qabaatee dabalate taanaan. Ani 15 ol fuudhee jira. Namni tokko mana kana hin jiru yoo asii dhufanii mataa sirraa fuudhanoo. Kana ammas. Maali lubbuun gaafa dhalate duuti? Lubbuun gaafa dhalate duute ilmaamni murteessaa cafaquu miti. Ajjechaadha yoo dhugaadhaan egaa bakka tuminsaa geessan kun furmaata ta'u. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Maali gindi nagaame? Nagaa, nagaa, nagaa. Taa. Maali? Seenaa, taa, taa. Ta'i ta'i. Asiin taa. Inta maali biyyooma isaa dhufte? Biyyooma isaa dhufte? Mijooma. Hin beektu taanii sana. Biyyoon sana kaayitii ani na du'a. Aanee waan ta'a aaneen barru bakka argatee jira. Isa kutee mee isa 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 kutee ni nama isa. Ati maal goota ree suuta na gaafadhu gaa maal Yaa jettee? suutuma kan Duuba maal jettee maaliin fiigaa gad dhufe gubbaa sana. Suuta na gaafadhu suutan sitti hima. Ayyee. Aaneen wanni ganda namaatiin geesse. Haa ta'u ganda namaa. Aboo gurbaa isa keesseeti. Aboo mucaan maal Seenaa. godhe? Suuta waan naman gaafatu. Meeshaa gaafadhu mee. Yaa gurbaan isa kute isa kute. Boo suuta na gaafadhu. Seenaa gaafadhu. Gurbaan qabu jira barka. Si qofaa miti isaa samma gaafachuun gaafiidha. Mayyee gaafadhu haasiti. Eessa keessi booti? Gaafadhu haasitti itti hima. Ani Museen abbi qabdu. Aboon itti maqaa gurbaa bakka Haa keessa. waan adii siree maal ta'e poolisiin Gurbaan isa keessa gurbaan isa jira. Gaafadhu ree maali? Mucaan mucaan nama aanee noo isa kute. Harka lafa fiitii nama qabda. Gurbaan haquu qaba. Eessa jira? Boon haquu qaba gurbaa. Eessa kute duuba? Hin beeku reen gurbaa. Ayi Museen gaafadhu. Jaartiin as jirti. Maal wanni na gaafatu malee. Boo mucaa kan Aboo fuudhe. akkam. Ani asitti Aboo akkam isa taphatinka. Uf kabaje yoo hodhette. Boo guyyaa uf kabaje uf kabaje immoo uf kabaje. Wallahi uf kabaje uf kabaje immoo. Na barattee jirta mooti. Ufirraa si dogora geessi. Hayyee gurbaan Akka mana lafaa buttee numa netta. Aboo akkatti jilibsi amma harkaa sanatti godhee mee gurbaan ka. Beeku gurbaa. Samii bee jedhamee samii gaafadhu deemi. Samii Samii sitti gaafadhu Museen gaafadhu. Musaa akkamitti qabna si ka gubbaadhaan deemu. Gurbaa akkamittiin deeman? Gurbaa kana saahibummaa fi si bira jira intala kanaa sitti fide khalaas kana caalaa maal haa ta'u inni. Hawwatti Ibrahim gaa Museen. Hayyee mijooroo. Itti himu itti himu. Itti himu. Mucaa kun booda Aboo gurbaa kana natti. Xiyyaa gattaa immoo gattaa. Duuba eessa kun mucaan. Yaa'e. Taa nama gaafadhu ishee. Haya akkanumatti lafaa kaa'ee dhuftee na buttaa. Laa na butuu miti gaa. Mee mucaan eessa kute? Mucaan eessa jira? Hin beeku waan mucaaf jinni si hin beeku waan fedhi fidi. Aboo gamma. Waa waan fedhi fidi si jee firaas lewwa. Waan beeku. Keessachuun guutuu shoolleeti amma gurbaa namaas baasi mijoo sabeessaa fiddee mijoo maamarra bitta. Michoo fuudhuuf hin deema jee. Dhuga feetaa miti. Hayyee fuudhuuf hin deema akka gootaa. Mee waan feeti san fidi waan feeti san fidi mee. Halas. Kamijoo feetu fuudhi feetu samiin guuti feetu lolli gakkuti gurbaan gurbaan namaa. An gurbaan hin galchu. Mucaan jaartii qaba. Jaartii isuma. Ilmaan asii qaba. Ilmaan isaanii qaba. Ilmaan isaa qaba. Hayyee. Mucaa natti qaba mucaa. Leeydaa ishee leeydamte. Taatee feetu isii tasiin hin galchu ani gurbaadhaati malee mucaan isa kutee isaa fiddee isii. Mucaa ammoo mucaa Hayyee. mucaa bakka bira geessin. Gurbaan isa kutee viidiyoo ajaa'ibaatiin erge tawaywaata isaa kuduraa biraa keessa gurbaan mudhii gad waanii cafaqu jiran gurbaa ganda namaa geessinee mana namaa geessinee manni namaa ka geessan bakka akkasiitti. Suuta haasa'ee mudhii gamaa ta'u. Gurbaan bar du'ee jira ilmoon namaa duute bar. Amma booda maqaan nu bada. Maal ta'u? Mucaan cafaqamu jira kuduraa biraa keessa jira. Aboo ati aanan mana kanatti birarraasetti maqaa na balleessee fedhe. Dhageessee narraa baase. Mana kanatti birarraasee maqaan gosa keenya guutullee maqaa balleessee fedhe. Shannii keenyallee butorbatti maqaa balleessee fedhe. Laattee fayyeessu laa fayyeessi. Na dhaggeeffadhu gaa. Sanii na sii fuudhee ganda ollaadhaa kana kaa'e. Ayyee. Ganda namatti ofirraa isaanii. Ganda namatti- Ishiin maqaa balleessadhaaf. Awwaan akkasiin agarra kaata ganda namaa kaachaa barga namni nama bira kaa'ame akkatti taa'uu fi akkatti deemuu qabaa mee kun bara waan ajaa'ibaatiin argamme. Waan akkam godhee duuba. Gurbaan akkana wayiwaatee ejjensi waan biraa kuduraa biraatiin argamme viidiyoon amma arge. Viidiyoo isaatiin argamme. Agarsiisime. Viidiyoon agarsiifame telefoona bakkuma biyya mana oolutti jechuudha darbee fiigaa dhufe. Dhugaa akka taate laata. Saayii bani dhage saami. Dhaggeeffadhu. Ayyee. Dhugaa akkasii feetami. Eegaa. Mucaa bakka itti caba kan geessine. Hayyee maal jette? Bakka itti caba kan akka ilmoo namaa geessita. Mucaa bakka. Mucaa. Bakka beeku. Hay. Bakka ofirraa si dhawwaa dhaqna hay. Bakka tijjeessu geessite. Bakka ajjeesu geessine. Maali? Bakka ajjeesu geessine. Si kabajee jira kun. Wallahi si kabajee. Hayyee bahe mana kana. Mana kana. Keetii manni. Manni keetii mi bahe. Oo guyyaa maal ta'e yoo kabajan kun isaa. Fudhadhu deemi hayyee. Hay. Hayyee fudhadhu deemi. Maal yaa ta'e kan kabajaan kun isin jee. Kabajaan godhu hayya hayya kan intalatti jala. Hay. Kamiin wal fidan isaan? Makiinaa wal fidan moo miilaa wal fidan? Mucaan badii qaba. Dhaggeeffadhu waan kiyya. Mucaan badii qaba. Badii balleessa jira micoon hiikas hin godhanne haraa miti dalagee micooti. Ni feetaa duwwaa. Haraa miti dalagee mucaa fuuneeti bakka tuman geessine Si fidee fi miilaa fidee jira. Yoomaa kanatti adda baasii duwwaa. Bakka tuman geessine mucaa mormaa qixa waadha. Cafaqaadhaa inni geessine. Deemna qixaalee feeti. Maatiin dhaqee lammata mormaa gata wanta godhuuti meera. Amma yoo tasan ta'e ajjeechaadha malee bakka cafaa qiidhaa bar bakka akka namni hin dalle akka namni hin dalaganne nama godhu barkun. Sun bari dhimma isaati sun dhimma isaati dhaluu ilmaan dhalee jira sana booda ni gaaf lamaa kun ni gaaf. Shari'aan cafaa gaatte nama fuudhee sinaa godhe. Nama gartee fuudhee zinaa godhe mormaa gata waadha. Mudhii gatiimi. Mudhii gata Kun amma isaa ajjeechaadha malee. Ajjechaa silaa taatu akka gartee aadaa biyya sanatti micoo sheekaa sii kanaan haa godhate haadha abbaa micoon ammoo haadha abbaa qabdi. Haadha abbaa waan hin godhin jecha akkuma gartee haraam dalagetti Laallanati. fuunee bakka tuma geessine. Alaas amma isis fudhadhu deeme mataan dhufuu jira. Agaruma Mataan nu deemu jira muyyoo fudhadhu deema iyyee. Ani maal maali yoo fedhe qilleensarraa jiraatu. Yaa Rabbi. Hayi. Ayyaa fudhattee deemta amma furuu fudhachiiftan. Amma micoo bar naafi museeyaatu Ayyee. ati si maalumas fideewu. Namaan nutti erge. Maal namni natti erge bara viidiyoo sun mataa ganna galchee viidiyoo gubbaa. Duba akkamitti simmeetti ilaallutti akkamitti aaraatti viidiyoo gubbaa gartee. Duuba ammaan isaan lamaan kuni. Jirtu laali jaanii. Amma isaan lamaan kuni nama wal deettanii miti. Egaa ayyee hizaaba gurbaa namaa cuftan bakka itti cafaqamu geessitan ayyee saniin haa cafaqamu. Amma murteen isaa cafaquu miti ajjeechaadha yoo dhugaadhaan egaa bakka tuminsaa geessitan kun furmaata hin ta'u murteen isaa ajjeechaa haa ta'u. Amma akkasittiin fita bakka tuminsaa kun ammoo bakka illaadhaati maaliif akka akkas ta'u godhame amma kana bichaan adda baasmeeti. Amma kana walitti si baasu. Uma seenaa maaliif geessitan achi akkatuma musaa maaliif feetan? Maaltu siin geete? Ambar Maalumaatu siin geete aanadha. jechuun ka amma beekadhu gurra muran qurra gurraatu hafaa jette Oromoon gartee afaan funyaan laala amma waa meeqa wayii dhaabbataa beekta. Amma har tokkoonis reemummaa jira har tokkoonis Abboo ati bara. waa hedduu jira beekadhu. Waa hedduu Gurbaan kunis maaltu jira? Maaltu namni jira? as keessaa qaba nama as keessaa qaba. Hayya viidiyoo sana akkuma na arge kanatti arginu. Hayya namni tokko mana kana hin jiru yoo asii dhufanii mataa sirraa fuudhanoo. Kan ammas Maali lubbuun gaafa dhalate duute? Lubbuun gaafa dhalate duute ilmaan keenya nu qabdi namni sidii sun jiru. Asuma qurxummii Lubbuun mataa gaafa irraa dhalate malee. duute. Saniifuu an amma kanaatu amma kana na dubbisu jira jechuudha. Akkam godhu gaawwala mala egaa. Itas maaliif qaama Akka mootummaatiin maajjuu keetuti. yaa jechuun qaama mootummaatiin qabdanii. Jeegaa eegaa jechaan olin eeji waan jiru deemsan jee eegaa jechaan olin. Akka shari'aatti kan Namaan hajjeessan natti qajeelchuu jechuudha. isaati irra. Maaliif namni argina waan argina wanni waan dubbintu yoo irra bakka nan dhaabbadhe dhaabbadhe bakka nan dhaabbadhe tan dhaabbadhu laalii jira beekamu haasa Oromoo keessatti. Ayyayyeen mataan dhukkubsitee jirti. Haasofni ammaa kun waliif qasame. Kanaafuu Awas wani akka dhabe ani waa akka keessa. Hotu mee Kanaafuu amma anammoo waan ijoo kanarratti haasawaa guddaas wanni si qabu si jiru. Biyyoo sitti jira keessee miree akka itti wal taatanii walitti deebitanii sin beeku gurbaan haa fuudhatanii miree amma gurbaa namaa bakka keesse har tokko laala amma maqaanis nu badee jira. Waa meeqa waliin laaqame beekadhu. Har tokkoon zarii har tokkoon shanyii har tokkoon siirii izaamni wal cufee jira. Akka fedhe haa ta'u ammoo inni lubbuudhaan haa jiraatu. An akka nama tokkotti beekadhu si cafaquudhaan danda'a. Amma ammoo osoo hisaaba walitti lallaalinee gamanaa fi gamas jaanaa takka hin jenne jechuudha. Shariyaanis afur eeyyamte. Wanni gurbaa bakka tumaadhaa bakka cafaqqiidhaa geessitu hin jiru. Ani afur qofa fuudhe. Afur qofa fuudhe. Afur qofa fuudhee Shari'aan afur eeyyamte. Maa fuudha shan? Dandeettii isaati. Shariyaan yoo afur eeyyamtees Aanan namni tokko dandeettii qabaatee dabalate taanaan Aanan 15 ol fuudhee jira. haa ta'u haa maatii isaatii fi ana 15 kan inni fuudhe jedhanii garre. Maatii isaatii fi san bira dabalataa Akka qabaannaan isaatti humna irraa jalli. Nanaarsin wanta. fuudhuu mirga qaba. Kana immoo wanni jedhu wanni jiru hin jiru. Ati immoo bakka fuudhinsa isaa kana jibbiteeti miyyoo bira galchitee isa bakka cafaqa geessite. Kai gurbaa namaa fiti. Keessaa Kai bakka feetee fiti bakka keessi beeka. Tolfate bakka bareeddu dhan geessu. Yaa akhi mataan nu kubsee fi guri feesin nurraa dhume ta'e otoo rifoo kuyi fajjeeseeti. Tolfatee ani- Ammaan tana gurbaa namaa amma dhayeetti lafa si maxxansan yookaan gaamman. Haasoo biraa tokko qabu. Eetti lafa si maxxansan. Abbaa keenya maqaan badee abbaa keenya maqaan badee gandee abbaa keenya akkatti maluudhaan maluusaa imaamarra ka'ee ganda keessa gabbuu dhabee jira. Taziyaa namaa dhabuun hunduu taa'is dhabee jira. Kanaafuu harmee kan nu xiqqeessite xiqqaanne ana amma ifiifuu maqaan dhabee jira. Yaa waan kai fidi amma mataan dhukkubsini kai. Maal? Kai kai gurbaa namaa fidi bakka keessa. Gurbaa. Yaa Gurbaa eessa waan ka'e? harka nan balleessinii deemu gurbaa namaa fidi.